Leetanaal Jeneraal Asraat Daanneeroo guyyaa har'aa akka ibsanitti hooggantoota juuntaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay yeroo gabaabaa keessatti to'annoo jala oolchuudhaaf carraaqqii taasifamuuf badhaasni qophaa'uu beeksisaniiru. የትግራይ ህዝብና ሁሉም ኢትዮጵያዊ ዜጋ ጥቆማ በመስጠት በማጋለጥ የዜግነት ኃላፊነት እንዲወጣ እና ይሄ ደግሞ የዜግነት ግዴታ እንደሆነ ሁሉም ዜጋ እንዲገነዘብ Uummanni Tigraay fi lammiileen Itoophiyaa marri odeeffannoo kennuun garee juuntaa saaxiluun dirqama lammummaa waan ta'eef garee badii adda bilisa baasaa uummata Tigraay saaxiluun dirqama lammummaa keessan ba'uu akka qabdan gaafachaa qaamolee odeeffannoo nuuf kennan galata keenya dhiyeessuun dabalata lammiilee kamiyyuu haa ta'u qaama odeeffannoo nuuf kenneef badhaasaaf akka ta'u qarshii miliyoona 10 ministeera raayyaa ittisa biyyaa ramadee kun immoo raayyaan ittisa biyyaa garee badii barbaadee seeratti dhiyeessaa akkuma jiru hawaasni keenyas kanaan dura akkuma tola ooluun nu gargaaraa ture sana amma immoo dhaabbanni keenya karaa adda ta'een badhaasa kana qopheesseera. Kanarraa ka'uudhaan lammiileen dirqama lammummaa isaaniin odeeffannoo kennan maqaa isaanii osoo hin heerin icciitiin kaka'umsa akka ta'uuf badhaasa kennamuudha. Maallanni kun kallattiin warreen hojii maneetti kennamee fi milkaa'aniif kan laatamu yoo ta'u baajata ministeera raayyaa ittisa biyyaan kan ramadame ta'us gamanumaan hubatamuu qaba. Kanarraa ka'uudhaan deeggarsi hawaasaas barbaachisaa akka ta'e hubatamuun opereeshinii fi eeruu nama kamiyyuu biraa dhufu abbummaan kan hordofu hooggantoota raayyaa ittisa biyyaa ta'u gamanumaan kan hubachiisnu ta'a. እንዲታወቅልን እና ከዚህ ተነስተውም ድጋፍ እንዲደረግልን ጥሪ ያቀረብን ከማንኛውም ዜጋ ጥቆማውን የሚቀበልና የኦፕሬሽን ስራዎችን የሚሰራው ደግሞ ቀጥታ የመከላከያ ሰራዊት አመራሮችና አባሎች ይሆናሉ። Godina Iluu Abbaa Booraatti kan argamtu magaalli Goree erga hundeeffamtee umurii dheeraa kan lakkoofsiftee fi seena qabeettii akka taate tumama. Magaalli kun baatii murtaa'eefis teessoo mootummaa federaalaa ta'uunis sirnoota darban keessatti tajaajilaa turte. Gidduutti kan argamtu Goreen giddugala daldalaa turtus guddinni ishee har'aa garuu dubduubee akka ta'edha. Magaalittirraa odeeffannoon arganne. 1875 mootummaan ammayyaa kan hundaa'e jechuukooti. Sana booda Goreetiin kan Goree godhe kan guddise eenyu Ingilizoonni Sudaan keessa jiraachuu isaaniiti. Ingilizoonni Sudaan keessa jiru taanaan daldalli ammayyaa ture. Ingilizoonni immoo dura eessatti banatanii qoonsilaa isaanii daarii Sudaanitti banatanii Gambeellaaf Sudaan boorderiitti banatanii. Sana booda Gambeellaatti dhufani. Gambeellaa booda immoo bara 19 duwwaa ja'a qoonsilaa amma agarru kan asitti banatan. Qoonsilaan kun asitti baname jechuun daldalli guddaatu biyya kanatti babal'ataa deeme. Bakkeewwan hawwata turizimii lixa Oromiyaa keessaa tokko kan taate magaalli kun hambaaleewwan garaagaraa 22 olis of keessatti akka qabattedha. Amma manoota Goree keessa jiru ilaaltu. Manoonni sun yeroo ilaalaman mana inni kaani mana kuusaa meeshaa isaaniiti. Inni kaan mana jireenya isaaniiti. Inni kaan immoo suuqii isaaniiti. Manoonni gurguddaan kun amma 22 sadarkaa federaalaatti hambaa goonee galmeessineerra. Baatilee magaalli kun sirnoota darban keessatti teessoo mootummaa federaalaa turteettiin imbaasiiwwan garaagaraas banamanii tajaajila kennaa turaniin kana keessaa qoonsilaan imbaasii British isa tokko akka ta'edha odeeffannoon arganne kan mul'isu. Egaa kun waajjira British qoonsiliiti kun. Kun kan waajjira qoonsilaati jechuun hoogganaa isaaniitu jechuudha. British qoonsilii Mr. Walker. Inni taane jiru immoo mana astorgaamii isaaniiti mana turjumaana. Akkuma beekamu Haayile Sillaaseen bara 1928 ji'a bitootessaa paarlaamaa isaanii walitti qabanii maal godhan sitti fakkaate. Teessoo biyyittii kana gara Goreetti as fidaniiru. Maaliif magaalonni jiran naannoo Addis Ababa keessa jiran gurguddaan hundumtuu yeroo qabatamsan sana paarlaamaa isaaniitiin murteessanii Bitaddu Waldasaadiq fa'iin bakka buusanii Raasiin Muruunfaa bakka bu'anii dhufanii biyyittii kana biyya Itoophiyaa jedhamu kana bushaa turaniiru. Kuni ji'a bitootessaatii amma ji'a saadasaatti biyya bushaa turan jechuudha. Magaalli kun hambaaleewwan durii hedduu keessatti argamanis yeroo ammaa suphaa dhabuun bakka hawwata turizimii mitiin ijaafuu hin tolanii jedhu. Akka magaalichaattiin bakka hawwata turizimii kana suphuuf abbaa taayitaa federaalaa waliin itti deemnus baajanni birrii 900 ramadamiin galteewwan suphaaf oolan muraasni garas geeffamus hanga yoonaatti waggaa afurii ol harkifateen mallaqni kanaaf ba'ee qisaasamaa akka jirudha. Nooraan kun waggaa afurarraati kan inni bollama qotamee suphaa hambaalee maseenaa asii jijjigaaran kana keessa jiru kanaaf suphaaf akka oolufi. Baajanni marsaa 2 gadhiifamee jira dhimma kanaatii fi bittaa nooraatii fi humna namaa akkeessaa nooraa kana mooquu fi
Kanarra darbee akkaan baaleen seenaa amma jijjigaa jiran kun mancaa jiran kun qarshii 900 qarshii guddaadha. Nooraa biteera humna namaatiif oolee jira. Garuu rakkoon keenya inni ijoof inni guddaan nooraan kun galma dhufeef kaayyoo dhufeef oolaan jiru. Inuma mooqama waggaa amma meeqaatti akka inni mooqamu hin beeknu. Waggaa 4 fixeeti jira. Waggaa 4 fixe kana keessatti tajaajila biraatiif hin oolle suphaa kanaaf hin oolle humni namaatti qisaasaa jira. Dhimma kanarratti abbaa taayitaa eegumsaa fi qorannoo hambaalee federaalaa gaafannee dhimmicha akka quba qaban nutti himaniin rakkoo komii ka'u furuuf yeroo gabaabaa keessatti qaama dhimmi ilaalu waliin taanee fala itti laannaa jedhu. ለጥገና ስራ የሚያስፈልገውንም ሙሉ ገንዘብ ባለስልጣኑ እንደሚችል ከስምምነት ላይ በደረስነው መሰረት አባን ታይታ ኤጉምሳፊ ቆረኖ ሀምባሌ ባሲ ሃሮምሳፍ ኦሉ ጉቱማ ጉቱት ያከደንደው ወሊገልቴራ ዋንጋሜፍ ዶክመንቲን ጫልባሲፊ ቡአን ቆረኖ ሃሮምሳ ገረ ቢሮ አዳፍ ቱሪዝሚ ኦሮሚያት ኤርጊኔ ዝራ አመከን ኤግኑ ባጀትኒ አከገዲፈሙዳ ቶርቤ ዱፉ ኒገዲፈመ ጀኔት አብደና ቆረኖን በርባችሱ ገረ ቢሮ አዳፍ ቱሪዝሚ ኦሮሚያት ኤርጋሜራ ያለነው ኦሬዲ ጥናቱ አልቆ ለኦሮሚያ ባልና ቱሪዝም ቢሮ ተልቋል። utubaa dinagdee biyyattii kan ta'e qonnim damee qonnaa ammayyeessuun ammas dhimma xiyyeeffannoo addaa barbaadudha. Oomisha qonnaa akka biyyaatti oomishamaa jiru keessaa immoo harki caalu naannoo Oromiyaa keessaa. Damee kanaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuun oomishaalee alergee dabaluun kanneen biyya alaatii gara biyyaatti galan oomisha biyya keessaatiin bakka buusuun sonatti dabaluudhaan gabaaf dhiyeessuu irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa akka jirudha. Ragaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa irraa arganne kan mul'isu. Karaa bittinnaa'een oomishuurraa kilaasteraan oomishuu fi oomisha dameechaa tumsuun yammoo waggoota lamaan darbanii asii akka naannichaatti hojii hojjetameen jijjiiramni dhufee akka jirudha. Hoogganaan biirichaa obbo Dhaabaa Dabaleen kan isaan himan. Waggoota lamaan darbe kanas hojiiwwan gurguddaa naannoo keenyaaf hiika qaban hedduu kaka'umsa adda addaatiin hojjetamaa ture. Hojiiwwan kun misooma midhaanii akkasumas misooma bunaa, misooma kuduraa fi muduraa, misooma beelladaa kanneen biroo fi gabaasa wajjin wal qabsiifnee achirratti sona dabaluudhaan hojiiwwan hedduun hojjechuudhaan qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan keenya hojii kanarraa akka fayyadamu keessatti hirmaatee akka irraa fayyadamu gochuudhaan inisheetiiviiwwan yookaan immoo kaka'umsa adda addaatiin hojiin hojjetamaa ture. Damee qonnaa ammayyeessuu fi oomishaa fi oomishtummaa dameechaa guddisuudhaaf akka kana dura qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa dhuunfaa irratti osoo hin taane karaa gurmaa'insa qabuun waggoota lamaan darbanii asii akka naannichaatti gurmaa'insoonni bu'aa fooyyee galmeessan 560 akka naannootti badhaasni fi beekamtiin kan kennamuuf akka ta'edha. Obbo Dhaabaa Dabaleen miidiyaaleef ibsa kennaniin kan isaan himan. Keessattuu immoo qonnaan bulaa keenya baadiyyaa keessa jiru horsiisee bulaa baadiyyaa keessa jiru jiruuf jireenya isaa jijjiiruudhaaf xiyyeeffannoo addaatiin karaa beekumsa irratti hundaa'een hojii ciccimaan hojjetameera. Hojiiwwan kana waggaa madaallu hojiin seektara kanaa tokko hojii qonna kilaasteraati. Kilaasteraan oomishuun oomishaaf oomishummaa dabaluun qonnaan bulaan keenya akka inni ijaarame kilaasteraan hojjetu gochuudha. Asirratti immoo kilaasterri midhaanii, kilaasterri kuduraa fi muduraa, kilaasterri biqiltuu adda addaa qopheessanii biqiltuu dhaabuu wajjin wal qabatee jiru. Green Legacy wajjiniin wal qabatee inisheetiiviiwwan fudhatamaniif kilaasteraan hojjechuun kan biroos beellada irrattis loon aannanii, loon foonii kana hundayyuu kilaasteraan hojjechuudhaan isa kana immoo sonatti dabalanii gabaadhaan dhiyeessuudhaan hojiiwwan gurguddaan kallattii muummicha ministeeraa keenyaan qabannee hojjennetu jira jechuudha. Qonnaan bultootaa fi horsee bultoonni kilaasteraan oomisha isaanii fooyyeffatan waldaaleen gurmaa'uudhaan hojii misooma jallisiim furdisa beeladaan kunuunsa qabeenya uumamaa akkasumas hojjettoonni dirree misoomaa qaamoleen qorannoo fi qo'annoodhaan tumsa taasisanii fi waldaaleen bu'uuraa fi yuuniyoononni raawwii fooyyee qabanis sirna beekamtii qophaa'e kana keessatti kan jajjabeeffamanidha. Kuni ammoo hojii keessatti miira wal dorgommii kan uumu akka ta'edha. Kuni maaliif jajjabina qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenyaaf xiyyeeffannoo kenninee jajjabeessinee oomishaaf oomishummaa oomishuudhaan dinagdee biyya keenyaa keessatti shoora olaanaa taphachaa jiru qonna waan ta'eef qonna duuba immoo kan jiru qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenya waan ta'eef isa kana jajjabeessuun bu'aa guddaa dinagdee biyya kanaatiifis guddina biyya kanaatiifis akka inni fidu yaada keessa gashuudhaan hojiin itti deemamaa kan jiru qonnaan bulaan yookaan horsiisee bulaan fi qaamni qooda fudhattoonni as keessatti hirmaatan bifa ijaarameen baay'ee hojii guddaa hojjechaa kan turan bu'aa agarsiisaa kan turan bifa gurmaa'een akka isaan beekamtii argatanii akka jajjabaataniif kan kakaasu ta'a.
Inni lammaffaan immoo dubartootaaf dargaggoonni as keessatti gahee guddaa qabaatu. Dargaggoonnis dubartoonnis kana keessatti akka isaan gahee isaanii bahan akka jajjabaatanii fi fuula duratti qonna ammayyeessuu keessatti dargaggoonnii fi dubartoonni gahee guddaa qabu waan ta'eef isaan bal'inaan kan hirmaachisu ta'a. Kan biraa qooda fudhattoota adda addaa hunda isaanii jechuudha. Hooggansa sadarkaa adda addaatti jiru, ogeessa sadarkaa adda addaatti jiru, qonnaan bulaa, horsiisee bulaa sadarkaa adda addaatti jiru hundayyuu kan hammatu ta'a. Sagantaan badhaasichaa torbeen booda kan gaggeeffamu ta'u guyyaa boriirraa eegalee qonnaan bultoonni fi horsee bultoonni akkasumas waldaaleen magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota Oromiyaa 258 keessatti oomisha isaanii agarsiisaaf dhiyeeffatu. Kunis walitti hidhiinsa gabaa uumuudhaaf akka ta'es obbo Dhaaban ibsa isaanii irratti kan eeran. Guyyaa boriirraa kaasee torbee itti aanu kanaaf karaa guutuu ta'een qabeenya isaa gabaatti baasee kan beeksifatu ta'a. Achumaanis kan gurguratu ta'a jechuudha. Gatii feer ta'een gabaa adda addaa irratti dhiyeessa. Waliigala gabaan magaalota akka naannoo keenyaatti jiran magaalota 258 keessatti qonnaan bulaan qabeenya isaa yookaan immoo oomisha isaa baasee kan agarsiisuu fi kan gurgurtaadhaafis kan dhiyeessu ta'a. Kanaaf carraa kanaan warri bitachuu barbaadan magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota godinaan ala ta'anis waliigala magaalaa giddugaleessa aanaa ta'an keessatti bal'inaan kan gaggeeffamu ta'a. Kana malees qonnaan bulaa fi horsee bulaan akkasumas qaamoleen hawaasaa waldaan gurmaanii damee qonnaa irratti hojjetaa jiraniin bu'aa argatan irraa waan qaban irraa akka qusatanii fi aadaa qusannaas akka jajjabeeffatanii fi irratti hojjetamuu akka qabuu fi kanas hojiirra oolchuu akka qabanis obbo Dhaaban imaanaa jedhaniim. Oomishaaf oomishummaa qonnaan bulaan keenya dabalee jira. Oomishaaf oomishummaan yoggaa dabalu galiin qonnaan bulaa dabalaa deema, galiin horsiisee bulaa keenya dabalaa deema. Kanarraa ka'ee horsiisee bulaa fi qonnaan bulaan keenya galiinsaa dabalee kana maal gochuu qaba kan jedhuufis kallattiin taa'ee jira. Kallattiin taa'e kun qusannaan baay'ee barbaachisaa akka ta'e. Qabeenya isaa yoggaa gurgurtaa isaa amma torbee baazaarii kana gurgurtaa raawwata. Oomisha isaan dhiyeeffata. Waldaadhaanis akkasumas ofii isaatiifis dhuunfaa isaatiinis qonnaan bulaan keenya hundisaa horsiisee bulaan keenya hundisaa dabtara qusannaa qabaachuu qaba. Maallaqa qusachuu danda'uun isarra jiraata. Kanaaf dhaamsi keenya inni guddaan maallaqa galii amma dabalee kana keessa parsentaa 60 harka 60 qusachuu danda'uun isarra jiraata. Jiraattonni magaalaa Mattuu magaalaa walakkaa ta'anii waggoottan dheeraaf bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an kan hin arganne ta'uu himan. Jiraattonni kunneen gaaffii fi deebii televezyiinii faanaa waliin taasisaniin yeroo mootummaan baadiyyaa fi magaalaa wal quunnamsiisuuf hojjechaa turetti magaalaa jiraatanii daandii dhabuun bonaa fi ganna rakkachaa kan turan ta'uu kaasu. Rakkoo gurguddaa ture. Isaan keessaa akka fakkeenyaatti daandiin isa guddaa ta'etu kan inni mul'ataa ture. Sana duukaallee bishaan ibsaan wantoonni tokko turan yeroo dhiyeenyaas bishaan akka ta'utti argatamee rakkoon ibsaa ammallee kan mul'atudha. Rakkoon daandii kun kan mul'atudha. Karaan kun mijataan turre, dhoqqee ture, lafoofis daandii konkolaataafis rakkoo keessa turre jechaadha. Yeroo dhiyoodhaas garuu keessattuu waggoota muraasa as haala gaariidhaan sochiin jiru baay'ee nu gammachiisee jira. Ammas immoo fayyadamaa carraa kanaa taane koobilistooniin akka karaa kana galuudha kan nu ibsamee jiru jechaadha. Yeroo ammaa kana deebiin argachuu jalqaban kan isaan gammachiise ta'uu himanii hojii mootummaan rakkoo keessa dhaabbatee hojjechaa jirus kan tumsan ta'uu dubbatu. Waggaa hedduudha kan turre. Egaa akkuma beekamu asfaaltiin nu asitti argitan kuni baay'ee kan nutti dhiyaatudha. Haa ta'u garuu asuma magaalaa kana jala teenyee asfaaltii kana jala teenyee karaa keessootii dhiibbaa guddaan nurra ture jechuudha. Mootummaa keenyaaf waaqaaf galanna ta'u yeroo ammaa kana piroojeektiin kun gaafa nu wayyamamu dhugaadhaan seene. Inni hojjetamas hin seene garuu amma akkasitti jalqabuun isaa nuuf gammachuu guddaadha. Amma egaa mootummaan keenya akka biyyaatti chaalenjii inni keessa ture hin beekna waliin. Haa ta'u garuu sana dandamatee bu'uuraalee misoomaa kanatti ejjennoodhaan galuun isaa nuuf gammachuu guddaadha. Akkasuma nullee akka uummataatti akka jiraataatti akka itti gaafatamummaa sadarkaa uummatarraa kaasee jirutti mootummaa keenya cina dhaabbannee misooma keenya galmaan kan gaannuun ta'a fedhii keenya dhannu kun. Baay'ee dhiyoodha magaalaatti. Haa ta'u malee fayyadamaa carraa sanaan ture. Daandii istaandaardii isaa eegee argachaa turre. Kanaan dura qulqulleessameedhuma kan deemamedha jechaadha.
Yeroo dhiyoodhaa asitti garuu xiyyeeffannoon itti kennamee sochiin jiru baay'ee kan namatti toludha. Akka uummataatis deeggarsa barbaachisaa gochaa jirra. Horis bira dhaabannaa. Haa ta'u malee haalli amma jalqabee jiru yoo cimee ittiin fufe yookaas immoo hojiin amma jalqabame kun akka nuu xumuramu abdiidhaan eeggataa irraa jechaadha. Waggoottan darban keessaa akkaataan gaaffii hawaasa magaalichaa deebisuuf itti karoorfamee hojjetamaa tureyyuu rakkoo mataasaa kan qabu ta'uudha hojii geggeessaan magaalaa Mattuu kan himan. Fedhiin misoomaa uummanni magaalaa kana qabu bal'aadha. Akkaataan ittiin karoorfannee hiikoon nuti ittiin kennine hojjechaa turre garuu qaawwaa guddaa qabaachaadha. Kanarraa kan ka'e waan karoorfanne hojjechuu irratti waan karoorfanne xumurree yeroodhaan tajaajila uummataatiif oolchuu irratti magaalaa kana keessatti achi as dhufasaa rakkoon ture waan ta'eef bara darbeerraa kaasee garuu hojiin bu'uuraalee misoomaa magaalaa kana keessatti hojjetamaa jiru baay'ee karaa fooyyee qabuun karaa rakkoo uummataas hiikuu danda'uun komee uummataas xiqqeessuu danda'uun waan hojjechuu dandeenyu qofa karoorfanne waan karoorfanne sana immoo raawwanne qabatamaadhaan uummanni akka inni argu akka inni immoo itti tajaajilamu gochuudhaan wal qabatee jijjiiramni guddaan jiraachaadha. Bara kana magaalichatti piroojektonni lakkoofsaan 20 ta'an karaa rakkoo hawaasichaa furuu fi carraa hojii uumuu danda'aniin hojjetamaa akka jiranidha kantiibaan magaalaa Mattuu kan himan. Piroojektiiwwan adda addaa magaalaa keenya keessa jiran kana yoo ilaalle piroojektii qabnu hunduma isaa jechuun hin danda'ama. Harka 100 keessaa harka 100 waldaalee imaaxaan ijaaramantu hojjetu jechuudha. Magaalaa keenya keessatti hojii koobilii hojjechuu yoo argitan lolaawwan garaagaraatiin wal qabatee diichiiwwan hojjetamaa jiranii ijaarsota adda addaa kallattii jiran hundumaatiin carraa hojii jiru kana akka isaan itti fayyadamanidhaa fi magaalicha keessatti dargaggoonni ijaaramanii hojjetaa jiru jechuudha. Isa kanaanis muuxannoon isaanii ilaalamaa adeemee magaalaa keenya keessaan alattis piroojektoota gara yuunivarsiitiif kallattii adda addaatti jiran illee dorgomaa akka isaan ta'aniif hojjechuudhaaf wantoonni yaalaa jiru magaalaa keenya keessatti jechuudha. Piroojektonni kunneen baajata mootummaa deeggarsa argamee fi hirmaannaa uummataa walumaa galatti baasii qarshii miiliyoona 43 oliin hojjetamaa jiru. Walii galasaatti baajata idileetiin akkasumas kan mana qopheessaatiin sagantaa UIDP deeggarsa liqaa addunyaatiin jechaadha. Qarshii miiliyoona 43 tuqaa lamatti bu'uuraalee misoomaa siqutuyyuu magaalaa Mattuu keessatti hojjetama jedhameetu yaadamee karoorfamee hojiitti galamee jira waan ta'eef hojiin kunis karaa qulqullinni isaa eegamee fi hirmaannaan uummata magaalaa Mattuu keessatti karaa finiineen kurmaana sadaffaa keessa xumurree keessaa bahuudhaaf hojjechaa jirra. Kuufamni hanqina bu'uuraalee misoomaa kaleessarraa ascee gaaffii uummataa deebisuuf danqaa ta'uu kantiibaan magaalaa Mattuu himanii himamtoota hunda hirmaachisuun fedhii hawaasichaa guutuuf kan hojjetamudha jedhan. Piroojektiin amma jiru kun deebii uummatichaa hin guutaa jenne yoo laalle ammallee gana hojjetama kan inni barbaadu. Inni kun maalirraati yoo jette waggoottan dabarsine kana keessatti misoomni gara magaalaa kanaatti bal'inaan hin dhufne jechuudha. Kan dhufes immoo qulqullinaan eegamee gaaffiin uummataa maal akka ta'u addaan bahee hojjetamaa miti kan inni ture. Amma yeroo dhiyoodhaa asitti garuu haala amma qabame kanaatiin gaaffii uummataatiif deebii kennamaa jiruutiin galateeffannaan uummata bukkeedha arginu itti quufinsi qulqullinni piroojektii hojjennus fooyya'insa yoo qabaate illee ammallee taanaan garuu bu'uuraalee magaalaa Mattuutti diriirfamuu malan parsantiin isaanii baay'ee gadi bu'aadhaa fi gaaffiin uummatni gaafatu bal'aa bakkiin hojjetaa jiru garuu muraasaa jechuun hin danda'ama.